Walloo too, walloo too, walloo irtuu lafaa to'atiin jirree maal abdadhee rafaa. Walloo sanyii gootaa, ijoollee warqituu, shirri diinni xaxus sibiran darbitu. Akkasiin na lula, yaadni kee waan tolu. Obbo, obbo, obsanii fiyyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya jajjaboo ciccimoo, akkam nagaa keessanii, fayyaadha? Rooza, eessarraa eessa deemu jirta irra? Silkishin. Hayyee, salaama gaafadhu. እሺ፣ ችግር የለውም። Hayyee, salaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni kabajamtoota keenya, naga qabdu, jirra jirtu? Hadha eessa deemnaa irratti iddoo qophii itti himna. Iddoo qophii wayii ajaa'ibaati. Qophii addaa kanaa deemuu jirra. Qophii ajaa'ibaati. Dhaga xumuran fa'aa tura isiniin jenna. Uffata isee hedduu, uffata aadaa kanatti jajjabeessine. Akkasii isin jaalanna, isin kabajnaan. Uffanni irra eenyurra irra bareedame? Fuulanii. Fuulanii sirraa irra boombii dhoose, kiyya diimaadha. Meeqa? Akkana babbareednee, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Fuulanii waan jettan dhaggeettanii miti. Akkam isa? Keessa gad deebiste, hordoftoonni isa argan. Akkanis maal cillee keessa gad deebi'ee ture, ol baaseetiin jira. Hayyee. Akkasii, hordoftoota keenya, qophii wayii takka deemu jirraa. Nuti gaasa amaluma argamna. Sa'aatii sanitti hin argamnu. Sa'aatii namni qophiitti wanni godhu nuti hin argamnu. Qophii sana irratti hin argamnu. Maaliif akkana isa garuu? Dhugattuu hin argamnu, yeroo baay'ee maaliif akka ta'e hin beeku. Wallaahi Kanaaf lazim gaafachuu carraa qabna. hin qabnu. Nasiiba hin Ni qabnu. rafna ganama, namni rafu carraa hin qabu. Nasiiba kana Wallaahi jechuudha. dhuguma harkoolani, namni yoo namni ganama rafu waa baay'ee jala kuta, riskiinis jala kutti. Wallaahi. Nuti amma ganama Akkasuma ta'u jirra. Waa hedduun nu jala dabru jira. Akkasii aadaa walloo bareedduu uffannee zanaafataa jira jirra. Har'a namni yoo nu wallaalee nu bira kutuu baate. Nun beekanii. Gisee mikiyaa jirti, wanni nun beekan irra kanneen eenyu faada ta'an laata. Gisa jaanis numa akkami. Akkasii akkuma deemaa jirru Kun akkuma deemaa jirru ni agartanii jechuudha, deemu jirra. Gisee gabbuun illee xiqqishoo viidiyoo isinii marree qophii biqilee nullee xiqqishoo kan jirre kana babbareennee maal jennu isin agarsiisuun dirqama illeetuma isinitti agarsiifna. Zana zanaa fata fataa yeroo jennu kana isinillee sammuu keessan firii of godhaa. Warri biyya alaa jirtanillee koottaa galaa. Oromiyaa keessa xiqqashoo bashannana. Oromiyaan yoo birrii qabaataniitiin jedhanii wanni biyya teenya ga'u hin jiru. Abadan isiniin jedha, bareedduudha. Garuu biyya ambaa sanirra xiqqishu wayyaadha. Baga xumuraa dhufaa tura, achi geenye isin dubbisna jennaan kan daawwattoota karaatti barsiisa. Hanga achi geenye isin dubbisnu jechuudhaan faana tura jennaani. Achi geenyeetiniin walitti deebinaa, yookaan nuti akkatti tottolfatee sanaa jedhu kana yookaan isaan addaan galanii deeman iyyuu yookaan waluuyyuu wanni hin jennu jechuudha. Inshallah yookaan xiqqoon dhaqqabanna hundaafuu. Faana tura baay'ee. Natti mimeera. Obsanii bareedu haffakkaata, mammaramtee seente olee maaliif na boonta? Yaa Rosaayii bareedu haffakkaata, mammaramtee seente onnee maaliif na boonta? Ejjitullee gubbaa keessa jaalala qabdi, mammaramtee seente onnee maaliif na boonti? Haaya deemtu, rabbii jira naagayaan ta'ii, xaalayaa jaalalaa na ergi poostaatti naqi, xaalayaa jaalalaa na ergi poostaatti naqi. Ijji obsa gubbaa keessa jaalala qabdi, mammaramtee seente onnee maaliif na boonti? Ijji roosaa gubbaa keessa jaalala qabdi, osuma ofirraa nu malle onnee tooseenti. Hayaa deemtu, rabbii jira na. Akkam jirti? Akkam jirta? Nagayaa, fayyaa, ayyaanni Kulamee kiyyaa, akkam jirta? Nagayaa, fayyaa, ayyaanni koo kan biyyee biyyaa natti jira. Na baasee biyyaa. Ayyaanni koo kan biyyee biyyaa natti jira halkanii. Akkasiin na lula yaadni kee waan tolu. Obbo obbo obsayii kiyyaa. Akkam jirtaa nagayaa fayyaa. Addee addee kulanee tiyyaa. Akkam jirtaa nagayaa fayyaa. Obbo obbo Khaliifaa kiyyaa. Yalla seenaa. Bika bootaa bareedduun ta'in gaa. Nuti dhalaadha. Yalla seenaa. Hosseen. Seentee bara achi gubbatti halluu nu nyaachuu ta'e sammai. Dhugaamu. Eegaa. Affeerraan akkana. Eh, hoqafi. Taagalu. Jabas. Fuula fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati Oolmaa wal barreetti ana raanfataati Ani raafataati. ana raanfataati. Qabika sharmaarkee. Qabika. Tuqii bika takka illee deemu jiraani. Baabur poostaan dhufe kabulaa 8 8 seenee barbaaduma keetii barbaaduma keetii barbaaduma keetii. Baabur poostaan dhufe kabulaa 8 seenee barbaaduma keetii barbaaduma keetii barbaaduma keetii. Fuula fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati. Ijoollummaa wal barreetti har'a na raanfataati ana na raanfataati ana na raanfataati. Boleh na namni biraa uffate. Wallaahi. Akaluna ko. Lampa. Antena kumdine antena sa. Asii asii miti laame wal jalaati waanuu qofaa miti waanuu qofaa miti waanuu qofaa miti. Keenya asii miti asii asii miti laame wal jalaati asii qofaa miti asii qofaa miti asii qofaa miti. Fuula fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati fuula laaltaati. Sirri baru jira laali be. Sirruma seennee kutuu keenya. Asitti. Bannee wajjin gammaa beena shirshirii jechuudhaaf gaa kunoo arraan tana magaalaa Haroomayaa doonii irratti kan argamnu. Bismillah asiin gakkufuun hin jiru. Ni jira, ni jira. Achi siqi taa'e. Laa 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 hin taa'in, hin taa'in. Sanii mirgaan siyaasa kanaa si namoota ni si kan waadan saree. Walaa. Dhaqee xiqqashumaa ture. Bishaan dalaali. Jiraadhu sabboontu xiyyaa ani jaaladha yooni si dhabe ani maraadha yooni. Ani maraadha. Qoricha jaalala siitu naa ogeessa. Laa kalluuna baasu jira manni sana. Jaalala. Shabaqa osoo hin qabaanne. Shabaqa osoo hin qabaanne. Shabaqa jira maaliif? Shabaqa ni jira. Kunoon argitu wanti mul'atu shabaqa. Wanti mul'atu. Kana haa. Jaalala nahi. Kanan argitu laasan. Adaalabii. Rabbuma malee Rabbuma beekaa. Jaalala nahi. Maali si ulfaatti. Achi murani kana. Maaliif? Dabala. Bani bakka sibbeenti. Bantee? Bani nu. Hayyee. Bakka amura. Kanaan isin godhe gabaa. Kompiitara koopiraayitiin qabu sirba kana dalagaa. Sirba bareedaa sirba. Itti jaalala shitee. Itti jaalala shitee ragoota. Akkatti mul'ata. Beeka luna sirba jira. Deemutti mul'ata. Jaalala shitee yesaanaa kontee. Jaalala shitee yesaanaa kontee. Jiru beete mudachuun ooluu namooti jaalala waatu. Gufuu hireessitaati gufuu hireessitaati. Agartuu kiyya yaa'u. San shakkine na sobdaa lafaa qulaaltee na gantaa hiramtee onneen tuumataa yaanni kee qofaa na waadaa mee naaf kanni walaansaa wayii naaf ta'ii gargaarsaa naaf ta'ii gargaarsaa agartuu ijaa urjii sirraan kaayyadheetu abdii sidaabuun qabuu gammachuu waliin bareenaa dullachuu dhiisii alagachuu Soofireen ganama atti dukkanooytuu ilmamni godheerra duudanatti galtuu. Abbuutoon dhabdee har'oolatti boontu gaafa garta beekta siis qabu ooltu siis qabu ooltu. Duratti jirti walii rifaatuun rakkoo waliitis walii hubachuun kophaa fi aduun ani namiituun deemtee. Ayahuma, ayahuma, uma, ayahuma, sibalake, ayahuma, ayahuma, uma, ayahuma, sibalake, ayahuma, ayahuma, uma. Suma, suma. Abdi koomee ajaa'ib. Jarman jira. Barnaa lamaanatti. Karaa namaatti. Mee kiyyaa safar ni jira. Kaluna kaluna bakka afura. Duula. Dura dura. Jaalala shitee yesaanaa na bootee. Jaalala shitee yesaanaa na bootee. Jira beete mudachuun ooluu namooti jaalala waanuu. Gufuu hireessitaati gufuu hireessitaati. Mr. Duda. Mee baalak. Mee kaluna nu Jaalala madaaluu dhabaanis duroomuun ooluu wayii gammachuutu irruu. Ammas naa hiruu. Daawwattoota keenya kabajamoo argaa jirtan Achirraa kaasee ilaa adereetti taankarii dargaggeetti bishaan tuqaa. Egaa lafa jala suuqoor dargaggeetti madda isaa irraa qabee Afrikaa qarraatti dhiqame. Osuma jiru bishaan kun Dr. Biruk Ajaa'ibu bishaan kun amata 13 amata 16 booda ni dhumaa jee ture. Osoo amata 13 sunuu guutini akkuma inni jee sun uffataniiti madda isaa irra dhaqanii haaluu qabu. Itti gaafata hubannoo qabnu gaafas eeguma gogee booda miidhaan har'a dhiira akka ta'e ni mul'isa. Namni irra bareedu. Eegas booda gaafa ijoolleen galatame halluun maqii nyaatte. Eegas booda gaafa qeerroo suni ijoolleen taankarii sun irraa dhaabde jechuudha. Achi booda.